Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa nagaa Waaqayyoo bakka jirtan hunduma keessanii haa baay'atu jecha ani obboleessi keessan nagaadha. Egaa Waaqayyoo anaaf baay'atee viidiyoo kolomiffaadhaan dhufuuf baay'ee tokko gammadee jira. Waaqayyoo ulfaatu. Har'a kan nu wajjin ilaallu Baabil Isteedii keenya guyyaa lammaffaadhaan har'a kan nu wajjin ilaallu kutaa Wangeela Maarqos keessaa boqonnaa 11 lakkoofsa 12 qabee hanga 14 irra kan jiru wajjin ilaalla. Innis waan bareedaa, waan mi'aa, waan Gooftaa Yesuus Kiristoos har'a bara keenya irraa barbaadu. Waan Yesuus Kiristoos jireenya keenya irra guyyaa guyyaatti barbaadu. Waan ajaa'ibaa, waan ani arge. Nani maqaa Gooftaa Yesuus ammasuma kan Gooftaan ammasuma kana nu jaallata. Ammasuma kan nu jaallata. Araba Yesuus. Jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti Waaqayyo lakka waan fidee guyyaa nuuf kennuuf qaba. Waan yeroo nuuf kennuuf qaba. Waan hojii nuuf kennuuf qaba. Waan nama siif kennuuf qaba. Lakkaan inni karoora isaa raawwachaa jira nuuf akka laayyootti ilaallama. Kutaa sanarra kan jiru mee wajjin dubbifannee gara kutaa sana keessa waan jiru maal jedha kan jedhu wajjin ilaalla. Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsi 12 mata duree Baabil Isteedii qorraadha. Mata dureen Baabil Isteedii keenyarraa mata dureen irratti har'a wajjin haasofnu beela Yesuus Kiristoos jedha. Yesuus Kiristoos in beela'a. Dibbiin godhee beela'a. In beela'a haree akka ajaa'ibaatti iyyuu beela'a malee. Hin beelee Yesuus Kiristoos. Hin beelee. Dhagaa yaa amantoota. Dhagaa yaa nama hafuurri Waaqayyoo si keessa jiru. Yesuus Kiristoos sirraa waan beela'u qaba. Ani raajii miti. Ani jaarsa oldaas miti. Ani waan Waaqayyoo sagalee Waaqayyoodha waan dubbadhe immoo dubbachuudhaaf booritti hin jedhu. Nan beela'ee jedhe bakka Kiristoos bartoota isaatti himate. Nan beela'ee maal goonu ree Yesuus jedha. Deemsa dheeraa deemaa turan dhufanii. Kana godhaas hin jenne harbuu tokko fuulleetti arge. Harbuu sanarraa waan nyaatamu nan argadhaa jedhee gara harbuu sanaa dhaqe. Si argeera Waaqayyo harbuu nana. Ati harbuu Waaqayyo akka ija godhachuuf gara biyya lafaa si ergedha. Harbuutiin si fakkeessa har'a nama viidiyoo kana laattu. Harbuutaan si fakkeessa. Akka gaaddisa taatuuf akka isa beela nyaachistuuf. Kani haati gara biyya lafaa kana dhufte. Warra beelaan akkati nyaachistu, warra kufan akkati kaastu. Yeroo Waaqayyo si kenne akkasumaan akka inni darbu miti. Yeroo sanatti fayyadamtee waan hojjechuu qabdu hojjechuu qabda. Seensa irratti baay'ee naasee fakkaata. Waan Waaqayyo jedhu utuu wajjin haasofnee utuu ilaallee na tola. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkas jedha nan dubbisa. Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsi 12. Boorumtaa isaan Bitaaniyaadha yommuu ba'anii Yesuus hin beela'e. Muka harbuu baala qabu tokkos fagootti argee ija irraa argadha laataa jedhee dhaqe. Inni mukicha bira ga'ee baala malee waanuma tokko irraa dhabe. Yeroon isaa yeroo harbuun ijatti godhatu hin turre. Yesuus yommus mukichaan oomtinuu deebi'ee ija isirraa hin nyaatiin bara baraan jedhe. Bartoonni isaa kana jechuu isaa dhaga'anii hin dhaga'anii. Yesuus beela'ee gara harbuu sana dhaqee harbuu sana bira gaafa ga'e baala qofarraa argate. Harbuun waan isheetti nama gargaartu baallee harbuun nyaatamu. Waanti harbuun ittiin beelaa tokko beela baasuu danda'u baala isaadhaan otoo hin taane ija isaadhaan. Jaallattas jibbitas kun dirqama Waaqayyo siif kenna. Ati sarraa
nama rakkate tokko nama dhibame tokko gargaaruudhaan waaqayyoon lafa kanarra si kaa'eera taanaan kaasuudhaan waaqayyoon lafa kanarra si kaa'eera taanaan gaarii gochuu yeroo qabdutti gaarii hin gootu taanaan dhuma harbuu kanaas eeggata atis harbuu nana. Nama dinqa baay'ee nama dinqa. Harbuun jalqaba yeroo ija godhachuuf kaatu baala isheerra jiru harcaastee kaatee duwwaa ishee erga dhaabattee booda baala xiqqaa baaste. Baala xiqqaa sana erga baasee booda maal gochuu jalqabaa? Ija naqachuu jalqaba. Hamma iji isaa guutee dhufee nyaataaf ga'utti baala guguddaan naqatu. Baalaan of miidhagsu. Ofiin sobu kaa ija godhachaa jira, hojjechaa jira waan ta'eef jireenya sobaa keessa hin galu. Erga dhufee iji isaa guutee nyaataaf erga ga'ee booda maal gochuu jalqaba? Baala sanaan ija isaa bishaatti sana miidhagsa. Harbuun kun garuu jireenya sobaa jiraata. Inni amma gara inni Maarqos boqonnaa 11:2-14 irra jiru sun. Gaafa fuulleetti ilaaltu akkas ija qabu baalaan of haguugee dhaabata. Jireenya dhaloonni bara kanaa jiraatan. Utuu gara waaqayyoorraan dhaga'in isa dubbatu. Utuu wangeela hin dubbifatiin motiveeshiniidhaan kan fiigu. Sababa kanaaf jireenya sobaa jiraata. Sababa jireenya sobaa jiraatee akka isa ija qabutti sababa jiraachaa jiruuf gaafa gooftaan dhufee ija irraa ija dhabuu abaaree sokke. Bara baraan ati ija hin godhatiin jedhee sanyiin kee hin baay'atiin lafarratti jedhee. Sababa kanaaf gooftaan jireenya keenya har'aarraa maal barbaada kan jedhu ilaaluudhaaf wanta nuti gochuu qabnu tokko waaqayyo jireenya keenyarraa maal barbaada guyyaa har'aa kana Yesuus Kiristoos maal barbaada isa jedhuudhaaf Yesuus Kiristoos har'a maal barbaada jireenya ija qabu akka jiraannu jireenya keenyarraa barbaada yookaan jireenya ija qabu nurra beela waaqayyo beela yeroo yerootti hin fedha akka nuun kana goonu akka nuun ija naqannu ni beela waaqayyo hin jaallatu gochuu hin fedha. Yohaannis boqonnaa 5:10 irratti kan jiru isiniif dubbisa. Anatti qabadhaa jiraadhaa anis isinitti nan jiraadha. Akkuma dameen mukaa waynichaatti qabatee yoo jiraachuu baate ofiin ija godhachuu hin dandeenye. Isinis anatti qabatanii yoo jiraachuu baattan ija godhachuu hin dandeessan. 5 ani muka waynichaati isin immoo damoota isaati. Inni anatti qabatee jiraatu anis isatti jiraadhu isaa ija baay'ee kan godhatu. Anatti gargar baatanii waan tokkollee gochuu hin dandeessanii. Amazing. Lakkaan harbuun suni kan inni gochaa ture jireenya ijaa jiraachaa hin turre. Jireenya baalaa jiraachaa ture. Bishaan inni fudhataa ture albuuda inni lafa keessaa ofitti funaannachaa ture akka inni baalaan bos jedhu isa godhe. Badoo qaaquuf taasisu. Jireenyi nuti har'a jiraannu gara waaqayyootti nuun butu yoo ta'e, gara macaafa qulqulluutti nuun butu yoo ta'e, sammuu keenya nuuf hin saaqu yoo ta'e, waan gara fuulduraatti jiraannuuf nuun kakaasu yoo ta'e, Gooftaa Yesuus Kiristoos jireenya baalaadha. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos jireenya akkasii nurraa hargifa'ee. Itti qabattee hin jiraattu yoo ta'e jireenya itti Yesuus wajjin walitti dhuftee hariiroo uumtee hin jirtu yoo ta'e jireenyi ati jirtu wanti ati keessa jirtu sun hundisaa jireenya akkamiidha? Jireenya baalaadha. Jireenya sobaadha jechuudha. Jireenya dhugaa ija godhachuu hin dandeessu. Ija godhachuudhaaf dameetti maxxanuu qabda. Ati hojii harka waaqayyoodha waan ta'eef waaqayyo wajjin hariiroo uumtee jiraatta waan ta'eef ija godhachuu dandeessa. Wanta waaqa sirra barbaadu gottee jiraatta. Kanaaf waaqayyo jireenya akkamii nurraa barbaada? Jireenya ija qabu nurraa barbaada. Nurraa beela. Isatti qabanne yoo jiraanne immoo ija waan godhannuuf. Kanaafuu ayyaanni ittiin isa wajjin isatti qabannee jiraannu waaqarraa nuuf haa kennu.
Inni lammaffaan maalidha? Kan nurraa barbaadu yeroo nuuf kenname. Yeroon nuuf kenname akka nuuf fayyadamnu nurraa beela. Yeroon nuuf kenname baay'ee murteessaan. Irratti hojjechuu dandeenya, ofirratti hojjechuu dandeenya. Isa itti waamni irratti ergama dhuflee irratti hojjechuu dandeenya. Yeroo keessatti yeroo ala wanta hojjetamu hin jiru. Yeroon kee dhumennaan yookaan hin eebbifamta yookaan akka harbuu kana hin abaaru. Yeroon kee dhumennaan. Yerootti harbuu kana bira Yesuus dhaquu yerootti harbuun ija godhatu hin turre. Waan ajaa'ibaadha kun immoo. Yerootti harbuun ija godhatu hin turre. Lakkoofsa 13 irra kan jiru amee dubbisu. Marqos 11 lakkoofsa 13. Siisaarra isa jiru. Inni mukicha bira gahee baala malee waan tokko irraa dhabee diisaarratti yeroon isaa yeroo harbuun ijatti godhatu hin turre. Inni kun immoo baay'ee cimaadha. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irratti guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isiniif kenname tun dabarsinitti hojjedha. Guyyoota gadheedha. Guyyoota itti deebisuu hin dandeenye. Tun dabarsiin maal godhe? Irratti hojjedha. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabuu mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis lolatti dhaabbachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Efesoon 6:3 irratti. Yeroo hamaadha yeroochi. Inni dhaqee gooftaan irraa harbuu barbaacha. Ija harbuu irraa barbaacha dhaqe. Beela'ee jira kaa. Beelli yeroo eegee namatti hin dhuftu. Kanaafuu maal godhee dhaqee harbuu sanarraa gaafa laatu harbuun sun yeroo isaa yeroo ija godhatoo miti Yesuus immoo maal hojii dhaqe. Jettee gaafachuu dandeessaati. Amma bona boqqolloon tokko dhaabbatee jira yoo ta'e yookaan yoo lafa buustee hin biqilu. Sababa kanaaf lafa gogarra waan tokko dhaabdee ija godhachuu hin dandaatee yaadu. Inni kun garuu akkas miti. Saayitii qaba biqiltuun tokko saayitii fakkeenyaaf xaafiin saayitiitti faca'etti hin ga'a. Yeroo isaa eegeedha kan inni gahu. Harbuun kun garuu jireenya sobaa waan jiraataa jiruuf ijina keessa jiraadhee fagootti waan ofitti nama waamaa jiruuf dhaqee gara isaa baalaan uffawwee jira waan ta'eef. Jireenya keenya har'aa keessatti gaafa ilaallu meeqan keenyatu Waaqayyoodhaaf yeroo qabaa kan jedhu inni guddaan bakka kana tuqamuu barbaadu Waaqayyoof akkamitti yeroo qabaachuu dandeenya. Hojii, barnoota, jireenya normaal jiran haa ta'u, jireenya kamiyyuu haa ta'u. Fakkeenyaaf fudhannu. Daqiiqaa 20 wangeela yoo dubbifatte daqiiqaa 30 kan 40 immoo TikTok ilaaluu dandeessa, YouTube ilaaluu dandeessa. Yookaan fudhannu. Daqiiqaa 20 yoo jilbeeffattee dubbiste yookaan kadhattee sa'aatii 2 immoo DSTV ilaalta. Tapha ilaalta. Premier League, La Liga ilaalta. Ija godhachaa jirta jennamoo baala godhachaa jirta. Ija godhachaa jirta moo baala godhachaa jirta laali? Ati teessee Mbappee fa'aa, Ronaldo fa'aa, Messi fa'aa, Saka fa'aa, Rice fa'aa, Eze fa'aa, James fa'aa, Salah fa'aa, Wolves fa'aa, Haaland fa'aa, Harkee fa'aa ilaalta. Donnarummaa fa'aa ilaalta. Raayyaa fa'aa ilaalta. Baala godhachaa jirta moo ija godhachaa jirta Firaansa? Badaa jira. Kuukuu jechuu qabna. Dhugaa rabbi kuukuu jechuu qabna. Ija godhachaa jirra moo baala godhachaa jirra an jedhani waan biraa miti. Bakka waanuma sirrii isaa walitti himnee bakka wanta sirrii isaa walitti himuun. Utuma gadi jettee wangeela dubbiste Efesoon keessatti maal ta'e? Wangeela keessatti maal ta'e? Jettee sa'aatii 2 dubbiste utuma dhaqeessite tu kadhatte. Waan meeqa jireenya hayyaana qabu jiraatu. Jireenya Waaqayyo sirraa barbaadu isa kana. Jireenya Waaqayyo sirraa barbaadu isa kanadha. Waaqayyoon bitamu yeroo kee Waaqayyoof kennu. Utuma Waaqayyo dhufee meeqan keenyatu mootummaa Waaqayyoo galuu dandeenya kan jedhudha. Meeqan keenyatu mootummaa Waaqayyoo galuu.
Guyyichi guyyaa hamaadha. Yeroon kun yerootti namni fakkeenyaaf balaa konkolaataa, balaa sochii uumama adda addaadhaan yeroo dhufetti namoonni baay'een lubbuu isaanii darbaa jirudha. Haala nageenya siyaasaadhaan. Ispeeshaal biyya keenya keessatti immoo addunyaa keenya irratti beekamaadha. Giddugala addunyaa irratti baay'ee yerootti sa'aatii ammaa kana nageenya dhibee jeeqamaa jiru, lubbuun baay'ee dhangala'aa jiru, dhiigni baay'ee huuqodhee gara waaqatti iyyaa jiru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu ija yoo nurraa dhabee akka harbuu kana nu qaba. Barabaraan ija godhate jechuun deebitee hin jiraatiin guban daaraa ta'e biyyooti dha. Kanaaf jireenya gooftaatti tolu jiraachuudhaaf yeroo nuuf kenname seeraan fayyadamu. Ani hin bashannaniinaa miidiyaa irratti hin ilaalinaa jedhu. Garuu ammuma isa miidiyaadhaaf yeroo ilaallu wangeela dubbifachuudhaafis kadhannaadhaafis waaqayyoodhaaf yeroo kennu dirqama. Inni kun dirqama jireenya isa nu uume, isa hojii harka isaa godhee biyya lafarra nu kaa'eef uumamnedha. Sababa kanaaf ispeeshaali yeroon ammaa yerootti harbuun ija godhate harbuun ana yerootti harbuuwwan baay'een ija godhataa jiran miti. Garuu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yeroon kun yerootti ati ija godhattu ta'i. Yerootti inni beela'e sirraa nyaatu, yerootti inni dheebote sirraa dhugu, yerootti daandii dhaloota baay'eef taatu, yerootti warri beela'anii nyaatanii sirraati lafa dheeraa honaa dheeraa keessatti deeman akka taatu waaqayyo ayyaana siif haa baay'isu. Eebbifamaa. Mana kana sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yoo waaqayyo nu gargaaree afaan Oromoodhaan wangeela dubbisuu jalqabneerraa wangeela dubbisuu kana immoo wal wajjin akka dubbannuuf wal wajjin laayivii galee bal'isnee akka haasofnuuf waaqayyo nu gargaara. Mana kana sabiskiraayib godhaa, hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Maqaa gooftaa Yesuus isin eebbiseera. Eebbifamaa. Ameen.